Keeriyaa fi Yuusufi waan jechaa jiranii. Keeriyaan asirratti dhugaa ishee dubbattee an akkanatti fakkaatutti dhugaadha. Waan nama shakkisiisu waan nama yaachisu dubbatte jechuudha. Maal jettee ani fayyuun ishee na shakkisiisaa akkuma duraanii sobdee akka nama maraatee taatee fayyaan qaba jettee bishaan quraanaa dhuddee akka nama maraatee taate sanatti nurkaa bahuuf jecha waan sobdu natti fakkaatti. Ani hin amanu Allahu aalami jettee jirti. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyyaa jirtu baga jiraattanii sa'a kana geesse isiniin jedha. Maashaallah tabaaraka rahmaan alhamdulillah rabbil alamin har'a geenye jirra. Shukrii rabbi hin badini. Kanarraan nu geelle rabbuma kaborillee ka galgalaallee ka yoomillee rabbuma tarkaanuu qaba jechuudha. Rabbiin yaada muraada keessa isin haa guutu. Warri mana kanaaf maatiin taane akkuma agarsiisanii subscribe godhaa maatiin naaf ta'a isiniin jedha. Warri maatiin naaf taatanii jirtan immoo iddoo tokko naaf galatooma khairii mana keessa naa seentu isiniin jedha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa harroo maanniif maal fiddee dhufte jechuun keessa hin oolamu. Akkuma ilaaltanii agartanitti akkuma waliin agarretti viidiyoo Yuusuf gadhiise Keeriyaa waliini. Keeriyaa illee baddee turtee viidiyoo keessatti argaa hin jiru. Ani gama kiyyaanii kan argu eenyu maqaan isaa Mangee fi Yuusuf qofa jechuudha. Hattaa Suleeman illee viidiyoo keessatti argaa hin jiru. Suleemanii duraan akka miidhamee jiru akka Feesel arraba tumsiisee miidhee jiru walumaan agarree jira jechuudha. Yuusuf akka dubbatee nu ibsetti bakka ani dhossee bakka ani kaa'ee arraba jala kaa'anii arraba jala darasiisanii tumsiisan jedhee fidee nu agarsiisee ture Suleemaniin jechuudha. Kanaafiyyuu Suleemaniin onlaayinii yookaan miidiyaa irratti yookaan Yuusuf biratti argaa hin jiru. Keeriyaan illee akkasuma xiqqoo irraa baddee jirti. Isaanii wajjin mul'ataa jirtu jechuudha. Kan waliin mul'atanii Mangee fi Faayyoo fi Yuusuf qofa jechuudha. Har'a ammoo Yuusuf obboleettii isaa fudhatee as ba'ee jira. Akkuma beektani waan isaan jedhan dhageessanii jirtanii walumaa ka dhageenyedha jechuudha waan isaan jedhanii. Yuusufi komii Abdallaa fi Felsen irraa yookaan Liinaa faarraa qaba jechuudha. Akkuma beekamu Liinaa fi Felsenii wal bira yookaan immoo walitti dhiyoo isaa jiraatanii ammoo wal biratti mul'ataa jiru jechuudha. Viidiyoo irratti maqaan ishee Liinaanii akkuma beekamu Felseniin qabdee akka siirii irraa hiittee akka siiriin kun irraa hiikamee nama nagaa deebitee ilmoo seetiin abbaa manaa seetii walitti deebitu yaalii gootee jirti jechuudha. Akkuma yaalii gooteetti ammoo maashaallah tabaaraka rahmaan rabbi seerraa haa jaallatu. Abbaa manaa ishee wajjin walitti araarsitee ilmoo ishee wajjin akka walitti deebitee nagaa mana isaanii keessa nagaa fayyaan jiraatan gootee jirti jechuudha. Liinaanii rabbi seerraa haa jaallatu. Haga humna isheetii waan khairii yaaddee jirti, waan khairii daladdee jirti jechuudha. Ammoo Yuusufi viidiyoo isaa nama waraabanii Feeselii hin qabna jedhanii Feesel irraa maallaqa fuudhanii deebisanii Liinaa irratti firaankii jedhanii dalaguutti jiran kanarratti komii qaba jechuudha. Yuusufi akkuma beekamu komii isaa dubbatee jira jechuudha. Maaliif kana gochuun maaliif barbaachisee erga qabuu yaaddanii Liinaa irratti deebisanii maaliif firaankii gochuun barbaachisee erga qabuu yaaddanii maaliif viidiyoo dursitanii martanii erga martanii immoo maaliif gadhiistanii gaaffiisaa yookaan immoo komii isaa inni jalqabaa kana jechuudha. Inni lammaffaa ammoo erga Feeseliin qabuu yaadaa qabaattanii erga Feesel isin bira dhufe maaliif maallaqa irraa fuutanii gadhiistanii? Dhugaadha gaaffii namatti daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Feeselii akkuma beekamu Felsen faa bira deemee maallaqa itti kennee waan Felsen jettees walumaa kan dhageenye jechuudha. Feeselii isheen qabuu yaaddeeti Feesel gama ishee dhufee inni garuu akka Yuusuf wajjiniin deemanii qaban yaadee maallaqa itti kennee akkuma waliin agarre sana jechuudha. Dubbiin daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Garuu akkuma Yuusuf jedhetti akka isaan nama jiran kanatti nama hin qabani malaa fi fala jechuudha. Yuusufiyyuu fakkeenya isaaniif taasisa osoo beekanii nama tokko yoo humnaan dadhaban malaan itti deemu waan ta'eef inni immoo nama akkuma Yuusuf jedhe nama jala kaa'een jira. Nama Yuusuf hin barbaadu jala kaa'een jira. Nama itti ergeetiin jira jedhee akkuma waliin dhageenye ammayyuu Yuusuf hin barbaadu hin dhiifne jechuudha. Feeselii yookaan nama barbaachisu hin dhiifne garuu immoo kan Yuusufiin dubbiin olumaa keenya dubbiin olumaa jaallattu jibbitullee leenca maal gooti sareen baay'attullee jedhanii nashiidaa ta'e
maaligaa walaloo ta'e waan saanaaf hin galle wanti kuni leenca maal gooti sareen baay'attullee Yuusuf leenca baay'attanis waa gochuu hin dandeessanii tokkicha isaa ta'e rabbiin of gargaarsifatee waan godhu gochaa jira waan dalagaa jira jechuudha. Kanaaf iyyuu nama jala keessus waan feete gootus nama rabbiin qabu namni tokko waa ta'u gochuu hin danda'u. Feesel asumaanu wanni siidhaamu dhiisii jalaa dhaabbadhu Yuusufiin jalaa dhaabbadhu yoo dhaabbattee obboleessa akiraatti jettee isaa walii galtee isaa wal jaallattanii walii galtee gootanii irra sii wayyaadha. Kanaafuu obboleessa kee akiraa kanaan dhaabbadhu waan itti jirtu kana badii qofa hin yaadinii mee gidduutti illee dhaabbadhu khayrii yaadin siin jira obboleessa kiyya. Rabbi khayrii si haa yaachisu rabbi khayrii irra si haa oofu. Wallahi du'aa isinii goona malee waan isinii goonuu hin qabnu. Kamiidhames kamiidhaa jirus nuti dalagaan keenya yookaan immoo yaanni keenya gochi keenya du'aa isinii gochuu qofa waan ta'eef kajeellatee jirullee rabbi haa qajeelchu. Akkuma faayyoon gara qajeelinaatti deebitee jirtutti feesillee rabbi haa qajeelchu. Erga faayyooti namni hin qajeelle hin jiru. Asumaanuu kan faayyoo kunillee amansiisaa miti. Keeriyaan akka jettee jirtutti ani hin amanu. Duraanillee akkasuma jettee nu shawwaddee nu gowwoomsitee waan goote nurratti gootee nu shawwaddee bishaan quraanaa dhuddee kaatee akka nama maraatee godhattee jettee wallahi dhugaa seeti. Ani viidiyoo isaan gadhiisaa jiran gidduu kana wallahi naman daawwadhaa jira. Garuu immoo viidiyoo irraan dalanne maaliif akkuma keeriyaanuu jettee intalli kuni dhugaadha sobuus ni malti. Wanti kuni sheexana waan taateef sheexanni keessaa baatee dhumuu dhiisuus ni malti waan ta'eef akkuma keeriyaanuu jettetti sobdee an akkas ta'e maaligaa biyyi kuni araba jechuun asuma see keessatti waan isinii galu araba jechuun maal jechuudha. Zabana ammaa kana namni akkasii nama gaafata. Araba jechuun maal jechuudha biyya arabaa jirtaa isaan jennaan araba jechuun maal jechuudha jettee ofii isheetii immoo achi keessatti jechiseen fayyadamtu nadhiisaa khalaas faa jetti. Jecha khalaas jedhu faa fayyadamti irra guddaa faayyoon jecha see keessatti khalaas jechuu fayyadamti jechuudha. Kanaaf iyyuu fayyinni see kuni ana akka mataa kiyyaatti akkuma keeriyaanuu jettee amansiisaa miti yookaan immoo amanuufuu waan nama rakkisu jechuudha. Sobuus ni malti. Namni kun nama sheexanaan guutamee jiru waan ta'eef sobuus ni malti waan ta'eef yookaan dhibba mucaan kun waan fayyite miti. Innuu eenyu maqaan isaa Yuusufuu dubbatee jira jechuudha. Sheekni illeen sheexanni keessaa baatee hin dhumne jechuutti jira jedhee dhugaadha. Sheexanni akka qoosaatti keessaa hin baatu beekuu baadhullee hinuman argadaattootaa fi kabajamtoota kiyyaa nama sheexana yookaan jinnii nama keessaa baasu sheekolii ni arga jechuudha. Wallaani kanarratti akkuma waliinuu beennu daftee keessaan baatu ni miliffatti mataa dhokfattee sobdee baheera jettee sobdee iyyitee faa keessaa baati garuu keessaa hin baatee hin qullooftu jedhani. Kanaaf iyyuu kan faayoo kunis kijiba ta'uu mala namaaf hin galu. Kanaaf iyyuu Yuusuf fayyita jettee dhibba amantee faayoo kan akka gadi hin dhiisne akkuma jettetti atillee mala bareedaa qopheeffachuutti jirta. Akkuma duraanii lukkuusee qabne sanatti mala kanaanii itti adeemaa jettee atiyyuu qopheeffattee jirta waan ta'eef rabbi si haa gargaaru. Abshirii rabbiin si waliin haa ta'u immoo du'aa'iidhaan si faana jirra. Keerumaa fi wanni godhamte hundi keerumaa fi sharris taatu keeris taatu rabbuma biraati jennee itti amanuun dirqama musliimaati jechuudha. Kanaaf iyyuu amma iseen fayyitee jirti jettee akka dhibba itti namanne asumaanuu felsen jettan kunilleen liinaa faanilleen liinaanii dhugaa rabbii dubbachuu fi piraankii sana keessatti hedduu rifatteetti. Piraankiis haa ta'u dhugaas haa ta'u wannichi waan dhuguma nama rifaasisuudha. Waanuma sila yaaduutti jirtan dubbattan malee piraankii miti jette. Akkuma seen jette kana Yuusuf illeen waanuma garaa keessaa qabdan yookaan immoo waanuma yaada keessaa qabdan piraankii gochuu jirtan malee piraankii natti hin fakkaatu jedhe. Innillee akkuma jedhe Oromoo qofaa miti arabatu na barbaaduutti jira. Feesel araba na barbaachisuutti jira jedhee dubbatee jira jechuudha. Si barbaadanii somaa sin goon obboleessa kiyya rabbi si bira jira. Si rabbitu si eega rabbitu si waliin jira rabbi si faana jira waan ta'eef abshir hin sodaatini. Rabbi si waliin haa ta'u rabbi si faana haa ta'u siin jennee du'aa si goona. Ani gama kiyyaa du'aa si godha. Daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa warri Yuusufiin hordoftan hundi keessanuu du'aa godhaa fi isiniin jedha rabbi isa bira haa jiraatu. Egaa
feesel jettan kanallee rabbiin harka isaatti haa deebisu inshallah. Innilleen nan nyaadhaatti nyaatamuun illee ni jira jedhanii osoma Yuusufiin qabee darara yookaan immoo akkam fedhee godhaa osoma jedhu yookaan rabbiin harka Yuusuf qabee buusuun mala hojii rabbii hin beekamu. Kanaaf iyyuu feesel sillee rabbi fayyaa keetti si haa deebisu. Atillee jaallatteeti miti akkuma faayoo sana dhamaatee jirta. Asumaanuu yoo yaalii dhugumaan feeseliif felsemii fi abdallaanii dhuguma yaalii kana feeseliin qabuuf yaaliirra jirtan ta'e akkuma Yuusuf jedheewu viidiyoo gallakkeessuun maaliif barbaachise? Duraanii liinaanii Yuusufiin qabuun deema niqaaba dhiqu godhadhee yookaan lixmaa godhadhee bakka kana fudhadhee deemuutti jira jettee of dura viidiyoo gadhiiftee ofumaafuu nyaatamte jechuudha. Kanaaf iyyuu wanni sun barumsa isinii hin taane taanaan maaltu barumsa isinii taare? Waan tokko gochuuf yoo deemtan godhaa kaa dubbadha. Viidiyoo keessa waraabdanii ol kaawwadha. Saatii barbaadanitti gallakkifadha. Saatii rabbiin isin milkeessee waan sana harkaan gaattanii milkooftanitti viidiyoo keessan gadhiifadha. Wanni isin jarjarsa hin jiru. Wanni fardiini wanni dirqamaa nama kana qabdanii siriirraa hiittanii gara rabbii deebisu. Isiniifillee wanni bu'aa qabu. Isiniifillee wanni rabbiin biraa khayriitti argattanii kana jechuudha. Kanaaf iyyuu dursitanii viidiyoo gadhiisuurraa qusadha. Akkuma Yuusufu jedhe dhugaa rabbii dubbachuuf mucaan sun hayyuudha, beekaadha. Rabbiin umrii isaa haa dheeressu. Namni tokko waa tokko gadi fageessee xiinxalee ilaaluun bareedaadha jechuudha. Maaliif namaafis ta'e ofii sammuusaafis ta'e waan gaarii yookaan waan bareedaadha jechuudha. Waan isaafillee keerii qabu, waan isaafillee faayidaa qabu jechuudha. Kanaaf iyyuu wanni Yuusuf jedhu kun barumsa isiniif haa ta'u yookaan immoo gorsa isiniif haa ta'u waan yaaddan tokko dursitanii duran buusina. Amma akkuma inni jedhetti dhugaadha. Amma isaan piraankii irra goona jedhanii viidiyoo gadhiisan. Kan isaan eeguutti jiran feesaliin qabuuf jedhanii siirii gurguddoo dhaqee fidu jedhanii manatti erganii ofii as ta'anii viidiyoo waraabuun maaliif barbaachise? Inni hoo arbaashiriin isaa innilleen akkuma namni asirra taa'ee wal eegutti akkuma namni maal keessa jiru obboleewwan kiyya jedhee wal eegutti yookaan immoo isin eegutti innilleen Yuusuf kanarra maal gadhiisanii jedhee shabakaarra taa'ee eeguun mala jechuudha. Osoo taa'uu waan isinirra gadhiiftan kana argaa san booda isin baqachuu eegala jechuudha. Inumaa ofii keessaniifuu nyaatamuu deemtan. Saniif iyyuu akkuma Yuusuf isiniin jedhee barumsa isiniif haa ta'u waa ta'u gochuu yoo kaatan dursitanii viidiyoo gadi hin dhiisina. Kanaaf iyyuu namni tokko waan beekurraa nama gorsuu wallaalummaa miti yookaan immoo aadaa booddeetti afaallee miti jechuudha. Maaliif nama kanarraa barachuun namni tokko beekumsa gara haadha isaa keessaa fudhatee hin bahu. Kanaaf iyyuu namni akkuma wal duraa duuba jiru walirraa barata waan ta'eef jechi Yuusuf jedhaa jiru kun barumsa isiniif haa ta'u isiniin jedha. Akkasii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya ani waan natti fakkaate dubbadhee isinoo maal isinitti fakkaatame jechi kuni mee waanuma dhufu waliin ilaalla.